الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، سورة الأعراف keessa jirra. آية 10 waan jau ربي سبحانه وتعالى: ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. Akkana jaa ربي سبحانه وتعالى: تمكين في الأرض. ولقد لوالله مكناكم isiniif mijjeeysine، في الأرض lafa tana keessatti. Lafa tana nagaya goonee isinii mijjeeysine. Dachiin tun akka gartee biqila baaftu isinii goone. Samiin tun akka roobdu isinii goone. Dachii tana keessa albuuda gartee adda addaa, gaazaa fi waan adda addaa ka isin garteetti haajamtan isinii goone, ka gartee aman meeqa gurgurattanii nyaattanii fin isinii goone. ولكن أين الشكر jechuu. Galata firra wallaaltanii, galata Rabbiin beeytanii jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Meelaal: ولقد لوالله مكناكم isiniif mijjeeysine. ولقد مكناكم يا بني آدم في الأرض akkas jechuu bar. ولقد لوالله مكناكم isiniif mijjeeysine، يا بني آدم yaa ilmaan Aadam، في الأرض lafa tana gartee isinii mijjeeysine. وجعلنا ni goone ammallee لكم isiniif فيها معايش، أي وجعلنا لكم فيها أسباب المعايش، sababaa gartee jiruu tanatti dalagattan. Biyya tana gartee tolchine, biyyee gartee garii, biyyee gurraattii barta addaa tana waan isiin Rabbi qilchite akka jiru addunyaa guutuu geessu. Dachii guddoo Rabbi سبحانه وتعالى sii kannee, addunyaa tana gartee guyyatti nama miliyoona meeqa nyaachisuu dandeessa. Qamadii taatee, garbuu taatee, bishingaa fi boqqolloollee. Addunyaan guutuun salfii seentee sirraa bitatti. Yoo albudaati, yoo dahabaati, yoo maali, yoo of hangan qabu jechuudha. ولكن بني آدم baxraanee gartee Rabbii wallaalee akka fedhe ta'a. Hogguu kana Rabbiin سبحانه وتعالى nagaya isa dhorka. Namni nagaya dhabe مع السلامة, dhumattee dubbiin. ولقد لوالله مكناكم aboo isinii fi aanjeessine yaa ilmaan Aadam. في الأرض lafa tana keeysatti mijjuu ajaa'ibaa isinii goone. Nagaya goone biyya teeysan. Dachiin teeysan waa meeqa baafti? Biqila baafti, daaba baafti, albuuda baafti. Waan adda addaa gaaza baafti. Mee carraan akkanaa jira? Nam meeqa dachii goggoyduu irraa beelawee beelaan dhume? Ka dachiin isaa gaffaa waan takka hin baafne, dhagaa. Dachiin isaa humaan baaftu, biyya namaa dhufee saamee irra taa'ee dalagataa jechuudha. Dachiin isaa humaan baaftu, bishaan hin qabdu, waa takka hin qabdu. Dhagaa, waan takka hin biqilchitu. Akkam sii taare? إذن وجعلنا ni goone لكم isiniif فيها في الأرض أي أسباب المعايش، sababaa gartee jiruu isinii goone. Deemtanii jiruu tana barbaaddattanii dalagattan. Duuba waan jau Rabbii سبحانه وتعالى: قليلا ما تشكرون. فكان عليكم أن تشكروا الله على ذلك. Immoo sanirra wanni isinirra jiraachuun malee, lafa isinii mijjeeysee, lafa tana tolchee, biqila isiirra biqilame kintaal meeqa gartee meeqa baafatta, qamadii fi garbuu fi waa cufe jechuudha. Dachii tanarraa gaazaa baha, dachii tanarraa dahabaa baha, albuuda adda addaa baha. Dhagaan kee magaa biyya alaa yoo deeme maallaqa ta'a. Dhagaan biyya teeti. Mee dila kana gartee ولقد مكناكم في الأرض akkana lafa tana isinii mijjeessinee, isin qubsiifnee, jiruu bareedduu jiraadhaa isiniin jennee, وجعلنا لكم فيها معايش jiruu babbareedduu، أسباب المعايش. Jiruu bareedduu ka jiraattan biyya teeysan nagaya goone, walaakin immoo fakaana alaykum an tashkuru allaha alaa dhalik, san irratti Rabbiin galatoonfachuu maltan, galata Rabbii wallaaltan. Ee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaan galatoonfattan. Qaliilan maa tashkuruuna jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, qaliilan waa xiqqoo, maa tashkuruuna, hangi isin galata galfattan, hangi isin Rabbiif galata galchitan waa xiqqoo. فكان عليكم أن تشكروا على ذلك، لكن شكركم كان قليلا. أكذا تشوفر قالني خيسا تكا تناف. ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله. Namni galata namaan beeyne galata Rabbiin beeku. Ummata, nama galata namaa beekuu galata Rabbii beeka. Nama waasii godheefuu galata hin beeytu. Ati gartee shira irratti xaxxaa, haada kee shira xaxuu qofaati. Nama waasii godhetti shira xaxxa, nama tola sii ooletti shira xaxxa, nama guyyaa tokko bishaan si obaase irratti shira xaxuu beeyta. Waan biraan beeytu, wanni biraa taati beeytu eessa jirti? Haasida hisdii malee, waanyoo malee, wanni ati beeytu tamtu jira, tamtu jira? Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, waman lam yashkuri innaasa lam yashkuri illaah. Namni galata namaan beeyne galata Rabbii hin beeku. Nama galata namaa beekuu galata Rabbii beeka. Ayna shukru? Ayna shukru? Mee galanni eessa jira? Fayyaa sii kannee deemtee dalagattee, dachii tee akaaffattee, dachii tee gaqqottu gaaza baafta, gaqqottu daaba baafta, gaqqottu waan adda addaa baafta, bahara keessaa waan addaa baafattaa, faxara feetu kalluuna baafattee faxara godhattee deemta. Ayna shukru jiraare? Eegasii waan jedhu duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala, walaqad la wallaahi khalaqnaakum, walaqad wala wallaahi khalaqnaa anshaanaa ayyuha annaas abaakum Aadam. Walaqad khalaqnaakum ay ansha'naa ay khalaqnaa abaakum, abbaa keeysan Aadamiin uumne. Thumma sawwarnaakum, eegasiyoo summa sawwarnaahu fi ahsani suwar, eegasii gartee suuraa isaa bareechine, wa ahsana taqwiim, uumaa bareedduu ajaa'ibaa tana goone. Aadamiin bareedinarraa abbaa keessan akkasi gartee bareechinee uumne. Thumma qulnaa, waan jenneen, lilmalaa'ikati, malaa'ikaa waan jenneen, usjuduu, sujuudaa, liaadama, Aadamiif sujuuda. Fasajada almalaa'ikatu, fasajaduu, ni sujuudan. Summa qulnaa, waan jenneen, lilmalaa'ikati, malaa'ikaa waan jenneen, usjuduu, sujuudaa, liaadama, Aadamiif sujuudaa. Sujuudni kun sujuuda salaamtaati moo gartee gajjachuudha moo adda lafaan tuqu? Adda lafaan tuqu yoo taates ajaja Rabbiiti. Rabbiitu ajaje subhaanahu wa ta'ala. Ajaja Rabbiiti. Salaamtaa taatus, gajjachuu taatus, adda lafaan tuquu ta'us, ajaja Rabbiiti. Ibaada, ibaada. Fasajaduu, ni sujuudan, illaa Ibliisa, Ibliisiin malee, shayxaanul akbar, illaa Ibliisa, Ibliisiin malee. Ibliis faallaa malee hin deemu. Lam yakun min assaajidiina, warra sujuudurraa hin taane. Ajaa'iba duuba, Rabbiin subhaana wa ta'ala Aadamiin uumee, akka Suuratul Baqaratti itti dhufuu teenyu, eega Aadamiin wayta uume, silaa'uu nama nugee'uun uumuu jaanii, nama nugee'uun uumu jettee malaayikaan waan gartee uume cufa tarreedhaan gartee darsa cufa koottaa maqaa himaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Koottaa himaa maqaa. Wallaalan. Yaa Aadam, koottu irra ba'iif, koottuutii irra ba'iif, yaa Aadam, koottuutii irra ba'iif, mee jara kana irra kana, jara kana koottu irra ba'iif, kuni kana, kuni kana, kuni kana, kuni kana jee irra ba'eef. Ayyeere kaa salaamtaa kannaaf, kaa sujuudaaf. Aadam harka isaatiin uume Rabbiin. Aayatatti as deemna, aayatatti as deemna. Harka isaatiin uumuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, hada sharafun lahu. Waan jeen walaqad la wallaahi khalaqnaakum ay khalaqnaa abaakum yaa banii aadam abbaa keeysan ni uumne ansha'anaa abaakum min atturaab biyyeerraa thumma sawwarnaakum eegasii taswiira godhee rabbiin subhaanahu wa ta'ala huwa allazii yusawwirukum fil arhaami kayfa yashaa rabbiin ka gartee suuraa teeysan kaan dheeraa kaan gabaabaa sigalee kaan diimaa kaan gurraacha kaan ija gurguddisa kaan funyaan babal'isa kaan gurra babal'isa oofi walaa hidhii oofi yusawwiru kayfa yashaa akka fedhetti gartee uuma rabbii subhaanahu wa ta'ala thumma sawwarnaakum thumma qulnaa waan jenneen lilmalaa'ikati malaa'ikaa waan jenneen almalaa'ika almalaa'ikatu khuliquu min annuur malaa'ikaan nuurarraa uumamte aadam biyyeerraa uumame ibliis immoo ibiddarraa uumame ibliis ibiddarraa uumame akkuma gartee hadiis sayyaa dhufetti akka gartee hadiis sayyaatti gartee dubbatametti akkas hadiisa gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi riwaayaa muslim عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خلقت الملائكة من نور ملائكان نور الراء ممتي وخلق إبليس من مارج من نار إبليس مو إبد الراء إبد بابا وخلق آدم مما وصف لكم آدم immoo waan sifaa isinii godhe irraa uume sammaali biyye Aadam biyyee irraa uume abbaa keenya Aadam biyyee irraa uume idan duuba ثم قلنا waan jenneen للملائكة malaayikaan اسجدوا sujuuda malaayikaa jechuun taphatiniin warra sadarkaa jajjabduu qabu ثم قلنا waan jenneen للملائكة malaayikaan اسجدوا sujuuda لآدم آدميف sujuuda فسجدوا ni sujuudan إلا إبليس إبليس malee shayxaana shayxaana guddaa akkamitti gartee maqaatti baasanii shayxaanul akbar si galee misaayila wanni gartee nukureel raashiyaa san shayxaana guddaa jedhaniin haa addunyaa balleessu shayxaanatti baasan maqaa ajaa'ibaa bara illaa ibliisa ibliisii malee shayxaana ibliis sujuuduu dide maaliif didda لم يكن من الساجدين لم يكن hin taane من الساجدين warra sujuudurraa hin taane ajaa'ibaa لم يكن من الساجدين warra sujuudurraa hin taane waan jedhu duuba rabbii سبحانه وتعالى قال waan jeen ما منعك يا إبليس ما منعك أي شيء منعك maaltu si dhorke ألا تسجد إذا أمرتك akkas su'aala bar su'aala nama tokko ka gartee waa godhuu dide maaliif diddee maali rakkoon tee jii gaafadhu arrabaa fi dhawuu fi itti fiiguu miti waan kana godhi jetteen yoo godhuu baate maali rakkoon rakkoon tee maali jii lafa kaayi haasaysi wajji haasayi rabbiin سبحانه وتعالى ibliis akka inni sujuudne ni beeka akka inni sujuuduu hin teenye ni beeka rabbiin سبحانه وتعالى waan katabee dabarsee jiru sababaan itti ibliis gartee jannataa fi samii irraa bu'u tana katabee jira rabbiin aadam akka muka nyaachuu taa'u katabee jira rabbiin مكتوب في لوح المحفوظ لا شك في ذلك ولكن ربي maal jeen قال waan jeen قال الله سبحانه وتعالى قال waan jeen ربي ما منعك أي شيء منعك maaltu si dhorke ألا تسجد sujuuduu dhabuu إذ أمرتك waytaan si ajaje ibliis maaltu sujuuduu si dhorke aadamiif waan isa dhorke amma hima duuba waan isa dhorke kun olaal dhageeffadhu maal taate rakkoon tee maal cinqiin tee maal maali waan si ajaje maaliif godhuu dhabde jettee gaafachuu qabda nama kana hayayyaan si kenne maaliif hin dalagin waan akkanaa godhi jee si biraan deemne waan kana hayayya sitti hin kennine maaliif waan kana godhuu dhabde ji maa kanan godhin akkana kana jettee gartee arrabaa fi maal isaatii fi ayyoo isaatii fi warra isaaniitii fi shanyii arrabsuu seentaate odoo gartee waan waan kana maaliif godhuu dhabdee jettee hin gaafatin. Akka nama gartee aboo abaluu bara akkana siin jee wayita jaaniin. Hay maarree isaa haa gaafatuuti akkana maarree naan jaa. Isarraa odoo hin dhagahin. Hay boo warra akkana siin jee bar maarree jaaniin dafee dhaqqabaan inni arraba. Azaa jaahil laa yaarifu she'an. Akkana jee jii gartee fuudhii gaafadhu. Gaafadhu. Haya waan jeen duuba qaala waan jee ibliis ana khayrun minhu anaa caala boo aadamiin. Aadamiin ani caalu ati gartee sujuudiif jetta. Laala dhugaa waan ibliis jedhu dhageeffadhu. Qaala maa manaaka ayyu shay'in manaaka Allaa tasjuda wanni hin sujuunneef maali? Wanni hin sujuunneef maali? Idh amartuka waytaanan si ajaje ibliis. Hay san na gaafatte ee qaala waan jeen ibliis ana khayrun minhu anaa caala minhu aadamirra. Maaliif akkamitti ati caalta? Khalaqtanii min naarin ani ibiddarraa na uumte wa khalaqtahu min xiin nama horofarraa uumte fi sujuudaan. Hay boo nuti warra ibiddaati bar lafa gubnaa bar biyya gubnaa. Hay ibidda gartee akkatti sodaatan hin agarre addunyaan. Sigalee ibidda gurguddaa hin agarre ati misaayila gurguddaa. Ibiddaa bar nuti lafa gubnee finna. Horofaa fi ibidda meeqamtu caalaa? Ibiddaa caalaa jechuun jira amma ibliis. Awwala namni gartee gosummaan dhaadate kibriidhaan gosummaan dhaadate nama rabbiin gosummaa ammoo kore ibliis. Sheekni warra gosaa guddaan ibliis. Ilaaladhu gosti isaa maal? Eessa gala? Ibidda gala. Aadam eessa gala? Biyya gala. Laalladhu gosaan dhaadachuun tana kuno nuti moo nuti shanyii mootii nuti shanyii kanaa ilmaan maarreedhaa ilmaan abbaa maarree ilmaan mitiqishoo Asumarra beetuma dhaadachaan oolu. Nuti ilmaan maarree maarreedha. Nuti ilmaan maarree maarreedha. Namuu bikka jiru. Eesh ilmaan maarree maarree akhi. Eesh dhaadannoon teetu maal sii gooti. Layantahiyanna aqwaamun jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi dhoorgaman haa dhoorgamanii. Alladhiina yaftakhiruuna bi'aabaa'ihim warri abbootii isaaniitiin dhaadatu. Warri abbootii isaaniitiin dhaadatu. Eenyu mooti? Ilma eenyuuti? Ilma abaluu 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 hattaa adda ilaa tis'a. Ilaa sagal lakkaawee. Booti abbaa booti keenyuuti lakkaa'i jeen. Ana ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu islaam jeen. Ani ilma abaluu abaluu ilma islaamaati jeen. Nabiyullah Muusatti rabbii waahii godhee ka ilaa sagal lakkaawee saniin ati kurnaffaa warra ibiddaati jiin. Ka ilaa lama lakkaawee sadaffaa ani muslima jeesa'u ati isin siifi warri ati lakkooytellee warra jannataati jiin. Abbootii isaanii ta dhiiga ganneeyxu mujrimoota kanaan dhaadatanii jedhe rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Idan qaala waan jee ibliis ana khayru minhu laal kunoo sheekni gosaa ka duraa ibliis sheeka gosaa sheeka gandaa sheekni isaanii guddaan eenyu sheeyxaana sheeyxaana gosatee immoo baruun ni jirti ee ni jirti Gosatee baruun ni jirti ee ni jirti. Ta'allamu min ansaabikum maa tasiluuna bi arhaamakum hadiisa. Ta'allamu min ansaabikum gosa teessan baradhaa maa tasiluuna bi arhaamakum waan rahima keessan itti maxxanfattan. Na'am. Gosa tee barachuun rahima maxxanfachuudha. Gosa tee barachuun jabeessu daawaatti godhu waan dira shira takka laqrabiin gosa tee daawaatti gootamu ati baaxil irra kaafta. Yaa nama gartee sheekni isaa ibliis. Dhaga'i qacoollotti azaa nu goote. Tara takka gandummaan, tara takka gosummaan, tara takka maaliin, afooshaan ta'e afooshaa gootaa. Sigalee? Mashaqqaa, imtihaana rabbi si mokkore. Ilaal kunoo, sheekni kee ibliisi. Qaala ana khayrun minhu anaa isa caala Adamiin. Maaliin caalta boo? Ibliis maaliin Adam caalta? Khalaqtanii min naarin ani beektaa ibiddarraa na uumamte. Ani ibiddarraa hin uumamee bara. Ani abbaan kiyya ibiddaa bar. Ibiddattiin galaa bar. Wa khalaqtahu min xiin inni dhoqqee galaa bar. Fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan Aadam Aadam keenyutu ka biyyeeti. Sigalee ibliisiis ooftee ibidda galchita. Sigalaami hin agarree warri Aadam gartee shanyii lakkaa'u oofee oofee Aadami galchee Aadam keenyutu Aadam ka biyyeeti jechudhumatti. Idan duuba gartee gosummaan ka dura dhaadate eenyuree? Ibliis qaba. Qaala maa mana'aka maaltu si dhoorke yaa Ibliis? Allaa tasjuda wanni hin sujuunneef maal? Miqanyaa. Wanni hin sujuunneef maalati? Idh amartuka waytaan si ajaje yaa ibliisow. Qaala ana khayrun minhu anaa isa caala gaa. Anaa isa caala. Gosa teenyaa caala. Maarree keenyaa caala. Rubuu teenya geeni. Kunoo maarreen gaafa kaan du'ees keenyaa bar. Alhaakumu takaathur attaa zurtumul maqaabiriin akkana kunoo. Alhaakum ashgalakum attakaathuru. Dhaadachuun horii heddummeeffachuun hattaa zurtumul maqaabir jechuun duutanii hanga qabrii dheeytan takka. Ammaa qabrii kunoo kunis keenyaa bar piroofeesarri kunis keenya. Kuni maarreen kunis keenya. Lakkaa egaa gosa teensan keessaa du'aa cufa. Dalagaan qabdu silaawati. Dalagaan qabdu du'aa keessan cufa lakkaa. Gaafa kana akkana nu du'ees maarree PhD maarree qaba. Maarree maarree qaba. Lakkaawe rabbi si mokkore. Qaala waan jeen ibliis ana khayrun minhu. Ana anaatu khayrun caala minhu. Aadam naatu caala. Maaliin caalta? Khalaqtanii min naariin ani ibiddarraa na uumte. Wa khalaqtahu min xiin dhoqqee irraa uumte. Nama dhoqqee irraa uumeef gartee uumteef nuti suyuunna. Abadan hin godhu tana. Ana khayrun minhu. Kayfa taamuruni bisujuud lahu. Namaan ani caalu kami sujuudaaf na ajajja. Mee malaayikaan hun dinne maal inni? Diddee malaayikaan sila? Hin dinne. Akka jiru amrii goote. Akka jirutti gartee amrii gartee waan rabbiin jee goote. Qaala waan jeen rabbiin suuraa biraatti faqa'u lahu saajidiin jeen sujuuda bu'aaf ka'aatii sujuuda bu'aaf ka'aatii sujuuda bu'aaf sujuuda ajaa'iba duuba gartee yeroo hedduu rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana nama mokkora nama gartee dhaadatu dhaadannoo kibrii awwalu man takabbara ibliis dura dursoo namni kibrii eegale gartee boona eegale ibliis irraa dhufte gosummaan ibliis irraa dhufte sigalee noo ni jirti gosa lakkaawwachuun ni jirti gosa tee ni lakkaawwatta gosa tee ni baratta reefu sirra qaree bara ta'allamuu min ansaabikum jechuun maal jechuudha lakkaawwattee barachuu dandeessa. Ta'allamuu min ansaabikum maa tasiluuna bii arhaamakum. Gosa teessan baradhaa. Ati ilma eenyuti ilma abaluu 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 gosa teetillee lakkaa'i bari. Sin dinne bari shari'aan. Sin dinne. Warra gosaan dhaadatu. Gosa teenyaa gosa bilisaati. Gosti biraa gosa gabraati. Sigalee gosa mootii, gosa maarree, nuti ilmaan maarreedhaa, nuti ilmaan maame xiqqishoo tana tagartee imtihaan kabiiraadha. Tana tana gartee uummata rabbiin gartee xafasha xafasha faayidaan qabne. Kaansar kaansar hawaasaa ka ta'e kaansar gosummaan jechuudha. Kaansar gosummaa warra oofu. Malee gosa ta'e barattee nagayaan gartee gargaarte yoo rakkate ni gargaarta yoo gumaan dhufte guma kan ni ta'a. Sigalee qaala waan jeen rabbii subhaana wa ta'ala fahbix minahaa bu'i boo baha bahi bakka bayasi qaala waan jeen rabbiin fahbix minahaa bu'i minahaa min assamaa minahaa min aljanna bahi bahi garte famaa yakuunu laka siif hin taatu an tatakabbara if guddisu laal kuno kibrii laaladhu awwalu man takabbara an tatakabbara jeen rabbiin subhaanahu wa ta'ala kibrii agartee mutakabbir jannatan seenu namni misqaala darraan gartee xiqqoo takka kibriin keessa jirtu hin jenne rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi boonni keessa jiru kibrii idan qaala waan jeen fahbix minahaa bahi gartee bu'i minahaa min aljannaa min assamaa sigalee tanaaf famaa yakuunu hin ta'u laka siif an tatakabbara laal an tatakabbara atiif guddisuun fiihaa fil jannaa laal jannataa fi samii keessatti if guddisuun hin jirtu if qaqqabdee jiraachuu hayaata biraati jannataa fi gartee samii keessatti if guddisuun hin jiru famaa sigalee fakhruj innaka min assaagiriin فما يكون لك أن تتكبر فيها في إيش؟ في الجنة أما في السماء فاخرج به به Innaka mina saagiriin, ati xiqqaata, xiqqaattee si haa xiqqeessu, bahi. Akkasitti ari'an jannata keessa, akkasitti buusan samiirraa. Tanaaf gaafa gartee malaayikaa, gaafa lola gartee Badrii, lola Uhudiinsa, lola Badrii moo Uhud, wayita gartee malaayikaan samiirraa dhab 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 jettu, koomaandoon gartee warra kofiyaa diimtuu, malaayikaan dhab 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 wayita jettu, inni harka isaan hin harkan. Inni waan wajji dalagu jecha ni harka. Malaayikaa wal harkan, wal beekanii si galee. Koomaandoo lafa gagguuramte gisee harke, inni bari'un minkum jee, inni akhaafu Allaha rabbil aalamiin. Hayyaa bu'ani abbaa kiyya, hayyaa hin loluwan kuteer gartee, yaa Rabbi na baasi, arruma qiyaamaan nutti taati jee sodaate. Duuba gaa wayita Rabbiin baase, wayita Rabbiin jannata keessaa baase, samiirraa aangoo sanirraa wayita buuse, si galee, maal jee sheeyxaanni? Qaala anzurni, anzirnii, qaala anzirnii ilaa yawmi yub'athuun. Anzirnii, yaaboo umruma na dheereessi jeen, ati arguuf teessaa yoonan jara kanan fixin, jallisee yoonaan fixin. Si galee, jara kana yoon ani jalliseen fixin arguuf teessaa, mee ati umrii na dheereessi na laalta. Qaala waan jee, anzirnii, mee booda na aansi, umrii tiyya tana daftee nan ajjeesini, ilaa yawmi yub'athuun, ilaa gartee gaafa qiyaamaa hanga ummata kaafsutti. Duuba gaa qaala fahbit minaha, fahbit minaha ay min assamaa bisababi isyaanika. Namni badii dalage, namni hamtuu dalage, samii keeysaayis jannata keeysaayis ni ba'a. Khuruujuka an xa'atik, ibaadaa Rabbii didee, waan Rabbiin ja'u didee be. Tanaaf aksarri qaala gartee, qaala waan jee Ibnu Kasiir, kasiiru min almufassiriina, damiirri gartee aayidun ila aljannaa jaan. Qaala ihbit minahaan tun jannataa. Irra guddaa mufassirtoonni damiirri gartee jannata deebi'aa jaan. Wallahu alam. ويحتمل أن يكون عائد إلى ملكوت السماء، سمير بويس نتا جاني، والله أعلم. آية فاخرج بيدوبة إنك من الصاغرين. xiqqaataadhaati gartee bay, bay samii keessaayis, bay jannata keessaayis. Anzirnii ilaa yawmi yub'asuun jedhuuba. Qaala waan jee, anzirnii, booda na'aansi, ilaa yawmi yub'asuun, ilaa gartee nafkii gartee qiyaamaa gartee afuufamtutti. Garriin ajaa'ibaa mimee laal bikka tana qajeellotti. Qaala waan jee duuba, anzirnii, qaala Ibliis, yaa Rabbi amhilnii ilaa yawmi alba'si, ilaa gartee gaafa qiyaamaatti booda na'aansi. Si galee, hattaa aghwiya man astatii'u, namaan danda'u hangaan jalli akkaan jallisu, ighwaa min annaas, nama kana jallisuuf. Ajaa'iba duuba, yoon ani isaan hin jallifne, abbaa isaanii kaniin ani gartee itti hoongawee jannataatti beekana, yoon ani irra guddaa isaanii hin jallisin arguuf ta'is. Walaqad saddaqa Ibliis zannahu, gartee arguuf teenya laaladhu. Duuba akka jee target dhawee Ibliis, mee laal. Haya, eegasi waan jee duuba gartee, qaala innaka min almunziriina, min almunzariina. Hayyee, booda si aansine, hayyee si dheereyse umrii hanga gartee garriin dura afuufamtu, nafkaa duraatti hogguusan gartee namuu wajji namuu dhuma, wayita san duutaayyee booda si aanse guddaadhaan akkas. Sheeyxaanni duuba gartee guddaan hin du'u, xixiqqaanoo sheeyxaanni xixiqqaan hedduu. Inni siree isarraa qaba, arshii bahara gubbaa qaba. Yeroo hedduu bahara gubbaa agarta, bashannana gartee bashannana yeroo hedduu, yeroo hedduu fasaanni bahara gubbaa hedduu, magaalaa keessa hedduu. Bootaan magaalaa ta Ibliisi, magaalaan ta Ibliisi, baharri ka Ibliisi. Mee ilaali dubbii ajaa'ibaa. Qaala waan jee, fabimaa aghwaytanii, fabisababi maa aghwaytanii, sababa ati na jallifteef, Laaquudanna niin ta'aaf lahum isaaniif siraaxaka almustaqiim, karaa kee karaa sirrii, highway karaa sirriirra yoon an achirra taa'ee isaan kana guureen fixin, akka gartee neetii bahara keessatti gizee darban gartee qurxummii wali qabdee baaftu, karaa sanirra taa'eetiin an isaan guuree fixuu ta'a. Awa guuree nu fixee bar, dhuga baana guuree nu fixe wallah. Mee laali yaa abbaa, mee wooma inni ija ulaal ibliis wanni inni itti dhaadate mee laali qacoolotti. Mee duuba gartee ija gatii qabdu mee gad xinxili, mee jecha ibliis kana gad xinxili. Waan addunyaan itti jirtus laali, ati waan naafi ati itti jirrus laali mee. Qaala fabimaa aghwaytanii. يخبر تعالى أنه لما أنذر إبليس، ويت ربي سبحانه وتعالى إبليس قرتي إلى يوم يبعثون أتشت أمري ريسي، قال فبما أغويتني جي، كما أغويتني أكن جلفتت، كما أدللتني أكن جلفتتي، ها لأقعدن نين تأف لهم ilmaan aadamiif صراطك المستقيم karaa kee karaa gartee sirriirra. صراط المستقيم أي طريق الحق وسبيل النجاة، karaa haqaa karaa nagee nama baasu achirraan ta'aaf. Maal jee gartee? ولأضلنهم gartee isaan hin jallisa, guututti hin jallisuu ta'a. Teelee guututtiin isaan jallisuu ta'a, arguuf teessa ilmaan aadam kan. قال فبما أغويتني، فبسبب ما أغويتني, sababa ati na jallifteef, sababa ati na jallifteef aboo yoon ani isaaniin taa'in. قال له فبسبب إضلالك إياي, sababa ati na jallifteef, حتى hanga isaan gartee حتى تركت امتثالا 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 أمرك, amrii tee ajaja kee didean jalladhee amrii tee didee faallaa tee itti deemu kana, rabbi ati yaa rabbi gartee sababaa aadamii sujuuduu didee ani jalladhee akkasii jiraan. قال فبما أغويتني, sababa ati na jallifteef aadamii sujuuda didee, لأقعدن gartee isaaniif hin taa'u ta'a لهم isaaniif لبني آدم على صراطك المستقيم, karaa kee sirrii, karaa qaceelaa, karaa najaata gartee jannata isaan geessu san gartee san irraan ta'aaf. Kam faarra ta'a? Hadiis sayyaatti waan jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: إن الشيطان قعد لابن آدم بطريقه، فقعد له بطريق الإسلام, karaa islaamummaa irra ta'aafii jee shayxaanni. Rasuula jaabar صلوات ربي وسلامه عليه. فقال waan jee: أتسلم وتذر دينك? Aboo atini islaamoyta diin gartee aadaa tee dhiiftee ati gartee islaamummaa qeebalta, aadaa abbootii teetii dhiiftee aawoo gabbaruu dhiiftee jahan jee. ودين آبائك. قال فعصاه وأسلم, dideeti islaamaho. Ajaa'iba bar, dhaggeeffadhu mee, hadiisa ajaa'ibaati bar. Dideeti islaamaho ibliis, ilmi namaa jechuun ibliisni dhufee ta'aaf islaamummaa, nama islaamummaa seenuu dhufe, seenuu fedhu dhufee karaarra ta'aaf, karaa islaamummaarra dhufee ta'aaf. Waati gowwaadha ish, aadaa dhiiftee mee gushan ati dhiqachaa ooluu dandeessaa? Ish, hoo yaadi mee dubbitan, aadaa abbootii teetii dhiiftee aadaa tee balleessuuf dhufte islaamummaan tuni, islaamummaan tun waan biraatiif dhufte. Ja. Sigalee? Amma gaa didee فعصاه وأسلم, didee islaama. Ammaa si dhufaaf karaa hijiraa irra dhufaaf, nama hijiraa gartee makkarraa madiina ba'uu fedhu. Hay, horii kee dhiiftee deemtaati. Horii kee dhiiftee hijiraa baataa. Khasaaraa ta'e. وتدع أرضك, lafatee dhiiftee biyyatee dhiiftee didee hijiraa ba'a. Kanaas garaarraa murata. فعصاه وهاجر. Ammaas karaan karaa jihaada irra dhufaaf. Ka jihaada ba'uu fedhu. Woo? Waati falaaquuf deemtaa? Horii dila kana, fooqii dila kana dhiiftee moo? Jaartii ta'e bara ogguma san namni biraa fuudha. فتنكح المرأة ويقسم المال jaan. Jaartii ta'e bareedduu tan ogguma san fuudhan. Kunoo hadiisa irra jira bara. Jaartii ta'e bareedduu tan ogguma san fuudhan. Horiin keetillee ogguma san qoodama. Ati kasaarte khalaas. Jannata harkattaa nuuraleeyinii si dura jiraa ittiin himu kana. Ittiin himu kana. Itti si naqee gartee si jalaafa. Kamma Ameerikaan addunyaa gootu kana. Si galee? Si bareechitee si wanni gootee itti si neeyxee si jalaa dhab shira. Shira gartee. Shira addunyaan tun goote yaa obboleessoo bar yaaboo. Bar namni namuma kaartaa isaanii taphachuu beekuu gartee jookara gartee isaan deemanii kan kaartaa isaan waan isaanii isin gubnoomu jechuun ilaal. Eh, isin gubneetuma dhab isin dhabamsiifneetuma olumaan dhabamnaa san sodaatan san sodaatan isaan san sodaatan laal duuba wayita kanallee duuba gartee didee gartee deemee jihaada godha. Akkasi Ibliis garaa murata. Faman facala zaalika je minhum famaata kaana haqqan ala Allaahi an yudkilahu aljanna. Namni akkasitti gartee didee deemee jihaada godhee du'e jannata isaa harkate. Aw qutila kaana haqqan ala Allaahi azza wa jalla an yudkilahu aljanna. Idan summa eegasii waan jee duuba gartee laatiyannahum min beyni aydiihim. Ajaa'iba gaa akkatti itti inni nuu marse dhaggeeffadhu laal. Akkatti ibliis nuu marse qofa laali qajeellotti. Waan jee sheeyxaanni qaala fabimaa aghwaytani laaquudanna lahum siraataka almustaqiim jee. Karaa sanirraan taa'aafii jee. Karaa islaamummaati. Thumma laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim walaa tajidu aksaruhum shaakiriin. Allahu akbar, wallahi waan ajaa'ibaati. Mee dhaggeeffadhu yaaboo. Walaa tajidu aksaruhum shaakiriin, irra guddaa isaanii si galatoonfatu hin agartu. Irra guddaan faasiqa filoora kiyya irra guddaan. Yes, dhuga, irra guddaan addunyaan tun 8 billion ta'uu, 7.5 billion ta'uu, biliyeenni tokkoo fi waa malee, irra guddaan filoora ibliisi. Irra guddaan filoora ibliisi, laa shakka fi daalika. Mee laal waan jiru. Thumma laatiyannahum, isaanittiin dhufa, min bayni aydiihim, fuula duraayin isaanii dhufa. Thumma laatiyannahum min bayni aydiihim, fuula duraayin itti dhufa. Ushakkikuhum fi aakiratihim, aakiruma isaanii tanaan shakkisiisa. Way amma qabrii jira, azaaba qabrii jira hin jiru, maarree maarree jira hin jiru. Way namni duunaan bakka dhumattee magaalaan adda bitattee maal eega du'e namni ni kaafamaa fi maarree ibiddaan isin sodaachisan saati. Maal ibiddi isin sodaachisan kun? Sigalee summa laatiyannahum min bayni aydiihim ay yushakkikuhum fil aakhirati fi aakiratihim, aakiraa isaanii tanaan isaan shakkisiisa takka. Summa laatiyannahum min bayni aydiihimiin aakiraan isaan shakkisiisa takka. Waan khalfihim uraqibuhum duniyaahum, isaan duuba jechuudha. Way duniyaa tana dhiiftee deemtaate. Way jaartii bareedduu tana dhiiftee jihaada deemtaa. Way maarree maarree taa akkana taataa. Fuula duraa maaltu si eeggata? Qabrii si eeggata si shakkisiise. Akhiraa si eeggatu akka ati hin dalaganne si shakkisiise, dhiifte dalagaa akhiraa. Wamin khalfihim, duuba keeyoo duniyaa. Duniyaa afarsiisiin jaa dalagadhu dalagadhu, ati namni dalagatu malee jiraataami. Oduma ati dalagaa fiiduu salaata tokko odoo adda takka lafaan hin tuqin duwwaa qabrii dheeyta. Waan eymaanihim, mirgaayin itti dhufan maas laalamma duraan si dhufee boodaan si dhufe. Duraan maali? Akhiraa si sakkisiisa. Duubaanoo duniyaa afarsiisiin jaa. Mirgaanoo amrii diin isaanii kanaan itti wal fakkeessa, diin isaanii kanatti wal fakkeessa, shubahaata itti gallakkisa, waan itti wal fakkaata. Woo maal wanni kanaan jirtu nurraa dhis, woo tan nurraa dhis. Gara mirgaatiin waan shamaa'iliim maasiyaadhaan itti bareecha. Gara bitaatiin maasiyaan itti bareecha. Warra bitaanii beektaami, gara bitaatiin maasiyaatti bareecha, zinaatti bareecha, intala laala, halkan kana gartee filima adda addaa laala, waan adda addaa godha. Si galee? Maasiyumarra qaaxiraa bulaa jechuudha. Maasiyaa bareechaaf. Taan baasaa, taan onni godha, taan baasaa, tana zaa takka achi maalee godhee, taan achiif naqaa, taan gamana baasaa, taan gamas godhaa. Oofigaa. Waan shamaayilii himiin akkasi. Si galee? Diliitti urgeessa abbaa akkasi beeytaa miti, diliitti urgeessa. Waan shamaayilii himiin diliitti urgeessa. Duuba gaa nama kanatti marfame fuula duraan, duubaan, mirgaan, bitaan. Karaa guddaa ati deemturra yoo taa'e Ibliis aboo eenyuuf fatanaa isaa dabra? Yaa billaa aleeka, yaa akhi, fatanaa isaa eenyuuf dabra? Misaayila siin marsee, si galee, ballistic misaayila kana siin marsee, gubbaarraan ibidda gamanaan gamana gamanaan gamana siin marsee, si marsee jira. Raadaara kamiin firraa dhorkitame ati? Raadaarri ati firraa dhorkituun ka ati gartee akka inni target keesseenne, raadaara misaayila garte, raadaara ibliisii ala ta'u yoo feete, ati Quraanaa fi hadiisa qabadhu. Quraanaa fi hadiisa hoo itti dalagu. Raadaara ibliisii ala gartee yoo ta'u feete, ati akkanuma deemtee waan feete irraa dhoyta ibliis irraa. Sigalee raadaara kee, sigalee raadaara kee keessa seenuu hin danda'u. Akka inni sin agarretti gartee akka feete deemuu yoo dandeenye, yoo feete Quraanaa fi hadiisa qabadhu. Karaan biraa tokko hin jiru. Illaa طريق القرآن والحديث. Idan ati maal jechu, raadaara ibliisii ala sin danda'u. Akka feete irra deddeemtee waan feete dhoyta wattaaddara isaa. Xayyaarri keenya raadaaraa oli, raadaaraa alaa, maarreedha. Sigalee dirooniin keenya akkanaa jedhanii dirooniin dhaadatanii nagarree. Raadaaraa alaa, maarreedha, nam tokko dha'uu hin danda'u, hin mul'atu. Wooma dib yoo agartaati, wooma gartee belbeluu agarta. In agartu isaa. Idan duuba gartee ibliis akkasin nuun marsee jira. Yoo raa gartee diroonii fayyadamte malee, Quraanaa fi hadiisa. Ibliisii taa'ee صراطك المستقيم irraan taa'aaf. ثم لآتينهم من بين أيديهم, gara duraatiin itti dhufa. Sigalee ثم لآتينهم من بين أيديهم, duraayin itti dhufa. ومن خلفهم, duubaayin itti dhufa. وعن أيمانهم, mirgaayin itti dhufa. وعن شمائلهم, bitaayin itti dhufa. ولا تجد, hin agartu, أكثرهم شاكرين, irra guddaa isaanii sii galatoonfatu hin agartu. Dhugaa dhuga wallah. وقليل من عبادي الشكور جيب ربين. وقليل من عبادي الشكور, gabroota kiyyarraa xiqqoo warri galata kiyya galchu. Tanaaf dubbiin ibliis خطر عظيم. Dubbiin ibliis akka malee baddu. Sigalee dubbiin ibliis ولا تجد أكثرهم شاكرين. Warri garii maal jedhan? موحدين, irra guddaa warra si tokkichoomsuun agartu ati. Sigalee وقول إبليس هذا, jechi ibliis kun, إنما هو ظن منه وتوهم, سيهايسات. وقد وافق هذا الواقع, وقد وافق هذا الواقع, waaqini amma jiru gartee dubbii tana gartee maal jee Rabbiin? ولقد صدق إبليس, ولقد صدق عليهم إبليس ظنه je. Ibliis seehaasaa dhugoonfatee jee Rabbiin سبحانه وتعالى. فاتبعوه, jala deeman, إلا فريقا من المؤمنين. الله أكبر. Mee dhaggeeffadhu yaaboo, aalamni guutuun jala deeme, hanga kunoo waan biraa bira kutanii misaayila gartee nukureel baatee deemu guddaa kana sheeyxaana jedhanii maqaa isaatti baasan. Sheeyxaana naman dhiibne, sheeyxaana sirraan deebi'u beekan. Amma addunyaan, Ameerikaa fi Neetoon, dhiiroo sammuun Puutiin akkamii tana qorannoo jiranii bar. Dhiiroo jiqiyyaan jerjeree nu dha'u malee nu dha'u moo, sammuun isaa dhiiroo sirri jirti? Ee, sirri jirti. Warri guruupiin biraa sammuun isaa lakki sirruma jirti, ni dallansiiftanii maaqabiidhaan gartee hafarsitanii dhukkee gootanii daqiiqaa godhan, daqiiqaa maaqabiin nukureel irra baddu dallanee isaan fixuu ta'anillee. Si galee, san gubbaa dhiyoo isaan seenan dha'u malee hin jirtu. Badee ifiifis badee isaan balleessu. Haadha aliif jaanii namuu waa lafarraa ka'u. Amma si galtee dubbiin? Dam muxuq ta'u guututti gartee bikkuma takkaa dhumu dubbiin hin jirtu. Si galee, maaqabiin isaanii nukureel irra baddu. Jaarsa ama 69 dallansiisan. Si galee, dallansiisan. Tanaaf gartee xaxxaragaa jeen. Sheeyxaana maqaan isaa, maqaan gartee bineensa guddaa san gartee kan inni darbuu deemu. Idan ibliis duuba gartee ولقد صدق, mee aayata kana qabadhu qajeellotti. Aayata kana qabadhu mee, waan ajaa'ibaati. Waan ibliis jedhu aayanni suuratu sabaatan. Mee laalladhu, ولا تجد أكثرهم شاكرين. Aayata gartee tana mirga duraan itti dhufee, boodaan itti dhufee, mirgaan itti dhufee, bitaan itti dhufee, marseetiin raadaara kiyyaan marsee gar tokko ba'uu hin danda'an. Walaa tajidu, duuba hin gartu yaa Rabbi, aksaruhum shaakiriina, aksaruhum muwahhidiin, warra si tokkichoomsu, warra galata kee galchu, warra salaatu hin gartu. Irra guddaan danqaraa keessa malee. Aalama kana laale kaate, aalama islaamaatu laale dhiisati, biyya kaafiraa, kaafirii kaafiraa dhiisati, aalama islaam warra gartee muslima ifiin jedhu laaleti, akka kiyyaa fi keetii kana laale usi. Idan haadha waaqiini amma jiru dhugoomsee jira, sigalee dhugoomsee jira jechuudha. Waan jee, walaqad saddaqa alayhim ibliisu, wallaahi ni dhugoomfate ibliis, zannahu, seyaa isaa, fattaba'uuhu, jala deeman, illaa fariiqan min almuuminiina, guruppii xiqqoo takka malee muumintoota irraa, illaa fariiqan minhu min almuuminiin, muumintoota irraa guruppii xiqqoo takka malee. Wamaa kaana lahu alayhim min sulxaanin, immoo guruppii xiqqoo tana, min almuuminiin, firqaa muuminaa tana, wamaa kaana lahu, isaaf hin taane ibliisiif, alayhim, isaan irratti, min sulxaanin, mootummaa takkatti hin qabu, illaa lina'lama man yu'minu bilaakhirati, yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala, mimman huwa minhaa fi shakkin, warabbuka alaa kulli shay'in hafiid. Hafiiz wallah. Idan ibliis akkana dalagaan isaa, dalagaan isaa tana dhugoonfatee, ee dhugoonfatee, kun olaali haa dhugoonfate sirriitti. Walaqad saddaqa ibliisu, sigalee, walaqad saddaqa alayhim ibliisu dhannahu, siyaasaa dhugoonfate. Walaqad saddaqa alayhim ibliisu dhannahu, siyaasaa dhugoonfate, dhugaa taateef, akka jeesantu ta'eef. Hawa bara akkamatti hin yaade yoo naa taate, yeroo inni san jaa ibliis, annumaan yaade naa taate immoo dubbiin san naaf taate. Kunoo irra guddaa jalliseeniisi follower gartee miliyoona meeqa, more than 5 million, 6 million, billion, 6 billion, 5 billion, irra guddaan follower isaati, follower isaati. Warri gartee as Rabbi asitti waan biraa gabbaru kulli waraana ibliis, waraana ibliis. Qaala waan jeen, qaala waan jeen Rabbiin, ukhruj minhaa, qaala waan jeen Rabbiin, ukhruj minhaa, ukhruj bay, minhaa, min assamaa, minhaa, min aljanna, madhmuuman, maal haala taateen, ay muciiban, arrabfamaa haala taateen, jibbamaa haala taateen, madxuuran, ay maxruudan an rahmatillah, rahmata Rabbii irraa haala fagaataa taateen bayasi bay. Liman tabi'aka, nama si jala deeme, minhum, laal kunoo dhaggeeffadhu qajeelatti taa, ibliis jalan deemina, sheeyxaana jalan deemina. Diddanii yoo jala deemtan immoo, liman tabi'aka, namni si jala deeme, minhum, isaanirraa, ilmaan aadamirraa, laamla'anna, nin guuta, jahannama, jahannama, minkum, isinirraa, ajma'iina, guutuutti ibidda isaanii nin guuta, isaanii nin guuta. خلاص. قال وان جاء اخرج منها، اخرج بي، منها، من السماء، منها، من الجنة، مذموما أي معيبا، أي بي الرفما بي دربما، مدحورا، fagaataa haala taate rahmata Rabbii irraa, liman tabi'aka, nama si jala deeme guututti, yaa ibliisoo, minhum, isaanirraa, laamla'anna, niin guuta, jahannama, jahannami, minkum, isinirraa, ajma'iina, guutuutti. Ukhruj bay jechuudha. Eegasii waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala, wayaa Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Yaa Adam, Adam duuba gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jeen, yaa Adam, siif yaa wa jannata kana qubadhaa, muka kana ammoo ittiin dhiyaatinaa, muka hin tuqinaa, muka kana hin tuqinaa, muka kana hin nyaatini, yoo muka kana nyaatte rakkoo biraa sirra gaya jee. Rabbiin itti dalageere, Aadam fudhatee haye jee dhiisee muka hin dhiifne, muka nyaate. Muka kana Rabbiin hin tuqinnaan jeeti taa'i, fawaswasa, waswaasa gartee isaan dhaqe, waswaasa gartee aangoo barbaadaa. Waan Rabbiin muka kana si dhoorkeef ni beektaa? Akka ati malaayikaan taaneef, akka ati gartee maarreen taaneef, akka ati gartee zalaalam hin jiraanneef. Kanaaf kanaafuu nyaadhuudha dubbiin. Aadam duuba muka nyaatee maal ta'e? Jannataa ba'e. Aangoof jee namni waan fedhe ni godha, ee ni godha. Inshaallah har'aaf asitti dhaabnaa, biiznillah yeroo biraa walitti deebinaa. Akkas inshaallah biyya gartee hanqa biyya islaamaa diigan gaa tasaanii tanaan rabbi kafaluufi deema. Dam rabbi isaan haa godhu, warte isaan haa fixu kuffaara. Dam rabbi isaan haa godhu. Daaraa dhukkee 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 rabbi isaanitti haa kaasu. Hanga isaan biyya islaamaa dhalaa meeqa boochisanii, ijoollee meeqa fixanii, fooqii gubbaa akkasitti dam godhan san rabbi galata isaanii kannaafi. Allahumma sallit dhaalimiina bidhaalimiina wa akhrijnaa baynahum saalimiin. Waan qaban walitti haa fixatanii yoo fedhan. Yoo fedhan walitti haa fixatanii, waan fedhan. Waan qaban gartee. Daaraa rabbi isaan haa godhu. Hanga isaan gartee biyya islaamaa meeqa diiganii, daa'ima islaamaa meeqa fixanii, manguddoo meeqa fixanii, gara dubartii meeqa fixan, rabbiin galata isaaniif galchuuf ta'a bi'iznillah. Akkas inshaallah, jazaakumullah khair jazaa, nagayatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.